Anam miti kan akkas godhe. Maaliif na haalatta? Nu balleessaa kootin miti. Maaliif na dhamanne? Nuti jibne. Assalaamu alaikum. Ahlan wa sahlan. Warra chaanaalii kiyyaatti argamtan baga nagaan dhuftanii har'aan kana jechoota asiin gaditti isinitti hime kana yeroo araboota keessanii walaltan yeroo tokko ijoolleen arabaa balleessaa wayii balleessanii nama haalatanii warri isaaniillee gaa dhufan si kijibduu si godhanii yookiin balleessituu si godhanii si himatanii jechuu warra isaaniitti. Kanaafuu isin yeroo kana afaan arabaan beektanii akka jettanii deebistanii hin beektanii isuma baddalamtanii callistanii zim jettanii balleessaa son balleessin balleessaa keessan fudhattanii jechuudha. Balleessaa son balleessin jechuudha. Kanaafuu yeroo wanni akkanaa sin quunname maal akka gochuu qabdan sinitti hima, maal akka jechuu dandeessan sinitti hima. Jechisin jechuu dandeessan jecha 10 isiniif qabee dhufe jechoota 10 kana yeroo wanni akkanaa sin dhufe maal jettanii akka ofirraa deebistan sinitti hima. Warra chaanaalii kanaaf haarawaa taatan subscribe godha, like godha, share godha. Mallattoo shitti gurra warsutu sanillee tuqa yeroo viidiyoo gadhisa akkasin qaqqabu jechuudha. Habiibatii kiyya dhiifama garuu viidiyoo isinii dalageen beeku dalagan baay'ate kanaaf inshallah ganahee isinii dalaguun yaadaa jechuudha. Amma jechoota 10 kana tokkoffaan isaatii anam miti kan akkana godhe yeroo jechuu barbaanne maal jenna afaan arabiffaatiin mush ana sawwi kiida, mush ana sawwi kiida jenna jechuu. Lamaffaan isaa maaliif na haalatta, maaliif na haalatta yeroo jechuu barbaanne akkam jennaani? Maaliif na haalatta yeroo jechuu barbaanne afaan arabiffaatiin akkam jennaani? Leesh tisabbubuuni, leesh tisabbubuuni jennaanii jechuudha. Sadaffaan isaa kuni balleessaa koo miti, kuni balleessaa koo miti yeroo jechuu barbaanne akkam jennaani? Haada muu qalati, haada muu qalati jennaanii jechuudha habiibaati. Afuraffaan isaa maaliif sana ni jedhu nan dhageessu yeroo jechuu barbaanne sana ni jedhu na dhagahi, maaliif sana ni jedhu nan dhageessu yeroo jechuu barbaanne akkam jennaan afaan arabiffaatiin? Leesh maa tisma'iini illi ana aqul jennaan jechuu. Leesh maa tisma'iini illi ana aqul jennaan jechuudha habiibaati. Shanaffaan isaa dhugaa dhagahuu barbaaddu yeroo jechuu barbaanne dhugaa dhagahuu barbaaddu yeroo jechuu barbaanne akkam jennaani? Tibeen tisma'iin haqiiqa, tibeen tisma'iin haqiiqa jennaanii jechuu. Taayib jahaffaan isaa ani dhugaan dubbadha, ani dhugaan dubbadha yeroo jechuu barbaanne akkam jennaani? Ana kallim haqiiqa, ana kallim haqiiqa jennaanii jechuu. Torbaffaan isaa habiibaati ani hin kijibne yeroo jechuu barbaanne akkam jennaani? Ana maa kazzabt, ana maa kazzabt jennaanii jechuudha. Taayib habiibaati chaanaalii kana like share gochuun dagatina. Likeatti santuqa sekoondii takkallee sin fixxu inshallah. Saddeetaffaan isaa maaliif na baddaltanii, maaliif na baddaltan yeroo jechuu barbaanne akkam jennaani? Leesh tuzlumuuni, leesh tuzlumuuni jennaanii jechuudha. Taayib habiibaati sagalaffaan isaa ani humaa hin goone afaan arabiffaatiin ani humaa hin goone yeroo jechuu barbaanne akkam jennaani? Ana maa sawweet shee, ana maa sawweet shee jennaanii jechuudha. Taayib habiibaati 10affaarra geenyerra. 10affaa immoo akkam jennaani? Yoo natti aartanii raattan dhiifama, yoo natti aartanii raattan dhiifama jechuu yeroo barbaanne akkam jennaani? Loo gahartum ana aasif, loo gahartum
ana asif jennaani jechuudha kudhan afaan isaa kana. Kana fakkaata habibaatii kiyya waan waa'ee kudhan isinitti hime. Kan kanaan achi ijoollee arabaa yeroo tokko balleessaa wahii ofiyya balleessanii nama aalatan waggaa nu aalatan kanani waan jennuun hin beeknu afaan hin barre akkam jennee haqqi keenya akka baafannu hin beeknu. Ijoollee haarawaa dhufan keessaa isuma baddalamuu jiranii isuma miidhamuu jiranii tola jedhanii taqabbalanii balleessaa isaanii anallee akkasin ture yeroo haarawaa dhufe nama balleessa sana isuma hin beekuutu akka waan ani balleesse tola jedhee taqabbaluu ture isiniin jedha. Kanaafuu barumsa kana kan isinii fuudha ijoollee baay'een karaa tiktookiitiin gaaffii na gaafattanii aggaa akkana godhamne waan jennee deebisnu nuuf himi waan naan jedhaniifi waan barbaadan waasin dhibe waan barbaadan koomantii jalatti illee naa barreessa. Sodaatina waan jiru dhugaa himaati tagaaffataa waan jiru malee sodaan barbaachisu habibaatii kiyya. Yeroo tokko madaama ofumaallee balleessaa wii balleessee nama alatti ijoollee arabaa mi'a daakanii burcuqoo wayii daakanii anaan miti jedhan. Waan baay'ee irra dabarreen jiranii ofii kiyyahi waan goone gooteette jedhame tole jedhee fudhadhee taqabbalee itti arrabsameen jirasi itti kabalameen jirasi. Kanaafuu wanni kun yeroo sun mudatee callisuun qabdanii akkasinitti kanaani ofirraa deebisuu qabdanii dha'ani kan hin jedhu. Habibaatii kiyya chaanaalii kana laayikii godhu sheer gochuun dagatina baay'ee tokko sin gargaara. Chaanaalii kanarraan illee baay'ee tureetiin jira dalagaan akka malee na baay'atte kanaaf sin jalaa ture eeganaachi siniin gagadhisa viidiyoodha waan qabbanaayiruuf sheer naa godha na haa obuuti laayikii illee tuquu hin dagatina. Laayikii tun nama baay'ee biraan naa geessa waan ta'eef anallee baay'ee na gargaarti. Laayikii naa tuqa habibaatii kiyya. Viidiyoon kiyya har'aa asirratti raawwata. Viidiyoo kan biraatiin hamma walitti deebinutti nagahaan naa tura habibaatii kiyya galatooma. Arabiffaa fi afaan Oromoo. Feen kaan jechuun eessa ture jechuudha. Min feen jaa jechuun eessaa dhufe jechuudha. Feentiraheen jechuun eessa deemtaa jechuudha. Mata tijiin jechuun saram dhuftaa jechuudha. Wassalti hunaak jechuun achi geessee jechuudha. Chaanaalii kana subscribe like share gochuun dagatinaa. Na jajjabeessaa ijoollee Oromoo sinumaa fi kan isinii fiduu isinumti na jajjabeessaa like godhaa share godhaa ijoollee biraallee bira akka gahu godhaa. Hamma dhumaa waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa isiniin jedha. Salaamu alaikum.